zayti waddadeera zayti waddadeera dhoko akkanai dhadhaatu irraa rakkasee jechuudha. Zayti bitanii eenyu ta'uu irra dhadhaa kiiloo tokko lama bitachuu wayya. Dhadhaanis 500 wayi garuu haa ta'u dhadhaa wayya jechuudha. Garuu zayti takka dhabee beeku galata waaqa. Kuma tokkoon hin bitaa 1,100 1,50 isiniin jedha. Kun immoo baay'ee waddada jechuudha. Omar kan jedhu kuni baay'ee tokko waddada. Kana fakkaata daawwattoota keenya shunkurtii adiis kunoo qaxaqqaxadheera. Timaatimiis immoo kunoo qaxaqqaxaan jira. Shunkurtii adii, timaatimii lama qopheeffadhee bilcheesseera. Isumaan bilcheessanii qaxaqqaxaa jechuudha. Sinin jechuu barbaada shiroo haala kamiin adda-addaafiitti yookiin immoo haala salphaa ta'een dafee akkamiin hojjedheen qopheesseen ciree maannoo laaqana jala kooti ilaalla. Kun waanuma ta'anii eeggachuudha. Naman nabee jara koo dhugaa waaqa naman nabee. Mucaan na bira turte barumsaaf galteen isiniin jedha. Barumsaaf galtee jirti. Ergasii kunoo dadhabbiin isa magaa ofii beektanidha. Warri beektan jirtu. Inni ulfaata ganama ka'uun biiftuudha. Amma mana barumsaan naani misaa hidhuufi inni ulfaata jechuudha. Inni ulfaata dhugaa. Yeroo itti barbarree ittiin baay'isu. Barbarree koo sandaasisee dhufee dhugaa warri jettan koottaa kun barbarree bareedduu ta'e fooliin isaatu kun way jedha jechuudha. Bubbeen isa bade maskootii banee waan hin jiruuf bubbeen isaa jechuudha. Hin bubbisa jechuudha akka malee. Ni bubbisa jechuudha. Amma jechuudha shunkurtii adiin itti naqadha. Wajjin naa bilchaatu. Shunkurta adii itti naqadhee jira jechuudha. Bishaan hin danfanne. Bishaan danfaan itti naqa jechuudha. Maashinaan kun onaa danfaa jira. Maashinatti rakkosee jira jechuudha. Maashinni sinitti mul'ata maashinni ko. Sinitti mul'atu garuu haa ta'u jechuudha. Naafaa danfu'etanii bishaan ho'aan itti naqaa jechuudha. Haala salphaa ta'een dafee qaqqabaa jechuudha. Bishaan ho'aa yoo itti naqee dafeen naagaa jechuudha. Dafeen naa danfarra hin turu. Timaatimiin itti naqadhaa bishaan ittiin qicu. Dhugaa obboloota koo baay'een isin jaaladha jechuudha. Laayikii naa tuqaa. Laayikii warra dhaggeeffatta warra argitan viidiyoo kana laayikii tokko hin godhin bira nan darbinaan isiniin jedha. Akka dhugaa waaqa baay'ee tokkoon isin jaaladha jechuudha. Isin dhuguma jaalala dhugaan isin jaaladha. Keessumaa warri karaa keessaa dhuftanii yaada tokko naa hiraa jirtan na jajjabeessaa jirtan guddaa isaa galatooma. Gorsallee warreen naa kennaa jirtan na gorsaas warri jirtan dhugaa baay'ee galatooma. Ulfaadhaa jiraadhaa. Kun timaatimii qaxaqqatee jira jechuudha. Haala kana bullaa'ee jira.
godhee jira jechuudha. Ani waxiin timaatimii malee shunkurtii adii malee natti hin tolu jechuudha. Dhugaan isin jedha natti hin tolu. Waan tokko immoo isin himuun barbaada. Diida dhaquufanii obboleettiin koo tokko deessee jirti haadhoon hundi koo jechuudha. Yeroo tokko waa'ee ishii isinii qoodeen tureeyyuu gadda viidiyoo waraaba jedheen naa ta'uu dide. Mudii ko. Viidiyoo waraaba jedheen naa ta'uu dide asumatti hambuma keessatti deesse jechuudha. Asumatti qincee hojjadhee fuudhee dhaqee jechuudha. Qincee fi juusii fuudhee dhaqee jechuudha. Obboleettiin koo yeroo tokko akkas birrii nyaatamte jedhee isinitti himee kan biraatti heerumte mucaa deessee jirti jechuudha. Takka ishee argee hin beeku jechuudha. Ishiitti dhufe walitti dhufnu turre. Amma garuu dhaqee dheengadda guyyaa gaafa kaleessa malee dheengadda gaafa jimaata dhaqee jechuudha. Jimaata galgala dhaqee naachi turee dhufe. Amma immoo waa qopheessee dhaquufani wanta ta'eef jechuudha. Qophii jalqabaa kaasee hanga dhumaatti isin biraa waan hanga'uuf na daawwadhaa isiniin jedha. Waa'ee ishillee ishiin hundi ofii ishiitiin isin haa qooddu jechuudha. Gorsa isiniif ta'a. Yoo ishiitti eeyyamamtuu taate nan gaafadha jechuudha. Waa'ee ishii jechuudha. Nan gaafadha isin haa qooddu. Isiniin jechuu barbaada daawwattoota keenya. Jaarsi ishiin itti heerumtes immoo ofii isaatiif immoo isin haasofsiisa jechuudha. Isiniif viidiyoo isaanii isiniif waraaba. Isiniin jechuu barbaada obboleettiin hundi koo haadhoon hundi koo birrii baay'ee kana nyaatamte isinitti himee ture jechuudha. Viidiyoo ishii duuba deebi'aati ilaala. Amma garuu kan biraatti galtee heerumtee kan biraa mucaa argattee jirti. Asumatti deesse dheengadda dhaqee eebbisee jechuudha. Maara stoofi. Kanarraan kanatti immoo maaliinis kiloorinii qaba. Kiloorinii waxii kan shiroo yeroon hojjedhu natti tola wajjiniin jechuudha. Isa malee natti hin tolu. Maajii jenna nuti. Dimameetti gochuun jaaladhu shirootti jechuudha. Faana daaksiseera jechuudha. Barbarree faanas shiroo faanas daakameera. Laphee nama gubuu malee manaaf hin fayyadu jechuudha. Hin naquuti jechuudha. Inna kanaaf na duukaa bu'a. Na duukaa bu'aa shirooyyee shiroo jettu shiroo is shiroo bishaan qonnaa danfee barbarree bilchaatetti fuudhee jirti. Minnaan godhee jechuudha. Akka wayiitti dafee qaqqabee mi'aa jechuudha. Kana fakkaata. Kottaa shiroo bareedduu kana nyaadhaa. Shiroo isiniin jedha. Shiroo ho'aa kottaati nyaadhaan isiniin jechuu barbaada. Danfa waan ta'eef ingaanatti fakkaata. Negaa ho'aa isaa malee yoo ture siintuun nyaatu misaadhumaa fi laaqatichaaf waan ta'eef jechuudha. Mtuun nyaatu yoo ture mtuun nyaatu jechuudha. Qorraa isaa mtuun nyaatu ho'aa isaa nyaatu jechuudha. Shirooyyee shiroo. Warri immoo barbarree otoo achi siqee daaksiftees wayyuu ileensaa jettanii jechuudha. Achi siqee sinumaan daaksisa.
amma bituurraa wanti fixeera mana keessaa jechuudha. Yeroo tokko naan daaksisu na argitaniitu natti fakkaata. Daaksiseen ture jechuudha. Ergasii kun ji'a 7 moo 6 isuma fayyadamaa jechuudha. Na duraa dhume kanaafan daaksisee jechuudha. Namni bitee isa daakamaa baaltinnaa waan arge jedhu du'ayyuu noolu jechuudha. Natti hin tolu. Laphee na gubachuudha. Laphee nama gubanne waan isaan beekuti. Garuu mana keetti xiraatiidhaan suutattee bareechattee eenyu taatachuudha. Daaksifattaa jechuudha. Axinnaatu maalaa ta'u mana keetti isa daaksiftutu caalaa jechuudha. Shiroo fi isa daakkadhee jechuudha amma. Boodasii wayyuu ileensaa xiqqoo isheetu achi jettee si duraa dhumaa jettanii. Innas daasisuun koon oolu, daaskisee ciisuun koon oolu. Nama dhabuu koo malee wanti akkasii waan hin dhibu. Nama dhabe bakka nama na gargaaru namuun bakka buna danfisee shiroo hojjetee biddeen tolchee natti kennu dhabee jechuudha yeroo kana. Ufni keenya arabatti gaafa dhumee dhufnu gaafa hunfoomnu anniisaan keenya dadhabachuudha. Anuu argaan jira. Dhugaa baay'ee dadhabnachuudha. Amma duddi koona oollata jechuudha. Nan dadhaba dafeetan dadhabachuudha. Dhaabbachuu hin danda'u. Uffata illee kan miiccu anumaa mana keessaa kunoo. Baaxii kan dhaabbatee waxullee anumaa. Dhiirri ofii isaatii yaadee isin hin gargaaru. Na gargaaru jechuunis immoo ni ulfaata. Xiqqoon ulfaata jechuudha. Baay'ee irratti ulfaatee jira. Amma naman barbaaddachaa jira jechuudha. Yoo waan jedhe ijoollee ufiraa wayii ijoollee obbolaa kooti otoon argadhee natti tolaa jechuudha. Kanan isiniin jedha daawwattoota keenyaa. Kana isiniin jechuu barbaada. Daawwattootaa fi kabajamtoota koo isiniin jaalladha. Isinan kabaja. Shiroos immoo qoy takinnaa jedhu isin agarsiisa. Hangasitti immoo turaan isiniin jechuu barbaada. Kun shiroon daffee jira jechuudha. Akkasitti haala kanaan tikki jechaa jira. Bak jechaa kutti jechaa jira. Haala kanaanii jechuudha daawwattoota keenya. Kanaaf kottaa shiroo ho'aa bareeda kana nyaadha. Isiniin jedha. Daffee jira. Dafee haaluma salphaanii jechuudha. Dafeetu daffee kottaa nyaadha.